Akkuma adhaanni Allah jecha jedhuun eegalee, adhaanni dhumti isaallee maaliin dhuma? Laa ilaaha illa Allah. Allah Allah, awwalli isiillee Allah adhaanni, aakirri isiillee Allah. Salaata keessaa wanni garaa si nyaatu maali beeyta? Hayya ala alfalaah bakka jettu sani, koottaa gara ulfinaa bakka jedhu sani, koottaa gara milkii bakka jedhu sani. Milkimmaan yeroo hunda ima salaannu, salaata keessaa dhandhammii fi mi'aan nuti hin argin sun tamin? Gizee hunda ima salaannu hayya ala alfalaah ima jedhaa umrii keenya guutuu. Nu keessaa nama waggaa 70 salaata jira, yoona dhandhama takkan agare salaata keessa mi'a. Nabi Muhammad Bilaaliin, "Yaa Bilaalu, qum fa'aqim wa arixnaa biha, yaa Bilaal, ka'ii iqaami, salaatan nun seeni, hin bashannannaa," jedha Rasuli Rabbi. Ni bashannannaa jedha bara. Kottu hin bashannannaa yaa Bilaal, hin bashannannaa, suuqii hoteelaa seenu hin jenne bara. Ni bashannannaa yaa Bilaal takkaame. Edaa addunyaan hundi cinqaa jechuu, salaata malee. Bakki bashannanaatii miti jechuu duniyaan tun, jireenyi kun. Edaa Nabi Muhammad kaan bashannanaan ala baaseeti, "Yaa Bilaal, ni bashannanna, boqannaa fudhanna, hafuura fudhanna, فأقم فأرحنا بها". هناك فرق بين من يقول أرحنا بها وأرحنا منها. Nama koottu nuun bashannani, salaata nuun seenu jedhuu fi nama dafaa nuun salaata hin bashannannaa jedhu jidduu jecha hagamtu jira jedhan adda fageen. Salaata tokko ofirraa darbee dhufa dhaabar takkaan agarreesse nama akkasin salaata tokko ofirraa lafaan gahee dhufa jechuudha. Yusallii takhallusan laa taqarruban. Keessaa bahu, dirqama ofirraa kuffisuuf salaata malee Rabbi ittiin dhihaatuu fi mi'aa isa keessa kaahe san Rabbi namni achi keessa dhadhabuuf miti. Faatihaa qaraata. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Jechi alhamdulillah jedhu kun jecha jalqaba Nabi Aadam yeroo haasawa eegalu ittiin banate. Aadam uumamee osoo taa'u haxxifate. Haxxifachuun beektanii? Haxxifannaan hin callise. Malaa'ikaan bira jirti. "Qul alhamdulillahi" jedhi jettee malaa'ikaan. Aadam jechi inni jalqaba jedhe alhamdulillah. Saniif ilmaan Aadam hundi wayita mootii moototaa fuuldura dhaabbattu jecha kamiin eegalti haasaa isii? Kamiin eegalti? Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Kanaan eegalla jechuudha. Faatihaan hikmaa kophaa qabdi. Faatihaa jilba qabatta. Jilba keessatti subhaana rabbiyal aziim. Qulqullaahi Rabbiin kiyya guddaan sun jetta. Qulqullaahi Rabbiin kiyya guddaan sun jetta Rabbi jilba qabatte. Wayita achii ol jettu sami Allahu. Sami'a dhagahe Allahu Rabbi. Allah. Liman hamidahu, nama isa galateeffate Rabbi dhagahe. Bar jecha ajaa'ibaati. Gaaf tokko Nabi Muhammad osoo salaachisu jiru. Sami Allahu liman hamidaadha Rasuulli gaaf tokko. Sahaabaa wahii Nabi Muhammadiin duubaan salaataa jiru. ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه jedhe malaayika saabtichi Nabi Muhammadiin duubaan dhaabbatu. Rasuulli salaama baafatanii akkuma geessaniin ol ka'an. Eenyu namni jecha san jedhe reef jedheen Nabi Muhammad. Sahaabtichi, "Ana yaa Rasuulallah, ana jedhe" jedheen. Wallaahi, jedhe Nabi Muhammad. Ulfina jecha ati ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه jecha ati jette kana ulfina inni qabu, guddina inni qabuuf jecha malaa'ikaan 30 wahi anatu dura barreessee Rabbiin bira gahaa isaanii wal dorgoman argeedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jechuma laaftu ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا akkasuma deebifnee bira tara. Akkasii malaa'ikaa 30 wahi isiin dura katabee Rabbiin biraan dhaqa jettee wal dorgomtu namticha kana biratti argine, Rasuulli namtichatti akeeke. Ergasii Allahu akbar jettee ammallee sujuuda buuta. Bakki guddoon, bakki ulfaattuun, bakki baniin Aadam Rabbiin biratti ulfina ittiin fuudhu, kabaja ittiin argatu as-sujuud. Bakki guddoon wanni ati jettu, wanni ati dubbattu, wanni ati himattu, wanni ati dhukkubsattu keessatti fayyitu as-sujuud. Bakki guddoon gabbu'a fakkaattu, bakki guddoon gallixuu fakkaattu, ta keessi isii ol lixuu, ta keessi isii ol ka'uu as-sujuud. Bakki guddoon salaata keessaa Rabbiin biratti ulfina qabdu, jaalala qabdu, sadarkaa qabdu as-sujuud. أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. Yeroon gabrichi akkaan Rabbitti dhihaatu sujuuda keessa. Sababni isaa. Fuula kabajamaa bubbee irraa eeydu, fuula kabajamaa awwaara irraa eeydu, fuula kabajamaa wayta fiidu marattee funyaan isaa, ija isaa, afaan isaa irraa eeydu. Fuula kana fuutee bakka miilli ilmi namaa irra oolu sanis sujuuda buufte Rabbiif jecha. Allahu akbar. As-sujuud. Sababa sujuudaa masjidni maqaan isaa masjida jedhama. Salaata hunda keessa marka'an jedhamne bakki kun. Masjidni marka'a jedhama. Ruku'a ittiin baafne bar marka'an jenneen. Masjid jechuun mawdi'u sujuud achirraa fuudhame, bakka sujuudni itti dhufu, bakka ulfinaa, bakka kabajaa. Guyyaa qiyaamaa maal ta'uu barbaadda jedhee namni Nabi Muhammad sahabticha gaafannaan, si wajjin janata galuudha jedheen. Hin qabduu kan biraa jedheen, kun ni ulfaata. Kanuma jedhee Rasuula Rabbiiti. Erga akkas taate sujuuda baay'isii. Anillee Rabbiin sii kadha. Atillee sujuuda baay'isuun na gargaari jedhe Nabi Muhammad. Laal, sujuudni sadarkaa Nabi Muhammadii wajjin galuu bira si geessa. Guyyaa qiyaamaa malaa'ikaan shafa'aa dhaabbattee nama garii jahannam keessaa baafti. Ambiyoonni baafti. Ilmi namaa wal baasa, hiriyyaa wal baasa. Boodarra namni marti wal baasee, homa tokko nafni Rabbii kiyya, warra jahannam malee jennaan. Ohoo jedha Rabbi as bahee Sahiihu Muslim keessatti. Ajaban lakum. Edaa wal fixxan jechuudha jahannamiin keessaa jedhe. Namu warra wal beeku isin marti rahmata fixattanii, maa yabqaa illaa rahmatu arhamir raahimiin jedha Rabbi. Rahmata kiyya malee rahmata kamtu hafa jedha Rabbi. Ummata takkaa khayriin dalagin ka laa ilaaha illallah qofa qaban jahannamiin keessa hammaara jedha Rabbi. Ummanni sun hadiisa garii keessatti wayta warri mu'mintoonni shafa'aa walii dhaabbatan san, deemaa warra beeytan mu'mintoota ka sababa ma'siyaan isaanii irra aanee guddateef jecha jahannamin bu'an guuraa wayta Rabbi jedhee ergu, Rabbii kiyya maaliin beeyna jedhanii, maaliin beekan? Bakka sujuudaatiin beekan jahannamin keessa. Jahannam qaama guutuu hin nyaatti illaa mawdi'a sujuud. Bakka sujuuda ilmi namaa ittiin bu'u qofa jahannamin nyaattu jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sujuudni wanni raka'aa takka keessatti raka'aan takka ta'ee sujuudni lama ta'eef maali? Hikmaan isaa? Bakki ilmi namaa hafuura itti baafatu, bakki ilmi namaa Rabbi ittiin dhihaatu, bakka ilmi namaa haajaa feetan himadhaa jedhe Nabi Muhammad. Ammoo akka argattanillee jala sararaa jedhe dhibbaa dhibbatti. Bakka sujuuda atitti du'aa hin awwaatamne hin jiru. Haajaan hedduun, ba'aan jireenyi nurra darbite, waan jiruu nu caccabsite, haajaa meeqa ka qabnu, sodaa meeqa addunyaaf akiratti qabnu, meeqa qabna nuti. Way lakkoofsa qabaa? Kana bakki itti himannee ofirraa buqqifnu, bakki itti fayyinu waan sujuuda ta'eef tokkochi hin gahuu gabroota tiyya lama godheef Rabbi sujuuda lama godheef. Ibnul Qayyim Asraaru Salaati kitaaba jedhu keessa wayta dubbatu, rahmatullahi alayhi. قدس الله روحه. ابن القيم درس ابن تيمية. Osoo ati beeloftee, beelli si fixee, dheebuun si fixee, sihii bishaan as fuutee yeroo takka dhuyde namni si harkaa bute hagam si aarsa jedhe. Yeroo namni sujuuda bu'ullee akka waan laga bu'eeti. Laga bakka ruhiin isaa itti quuftu jechuudha. Bakka keessi isaa kun hafuura itti baafatu jechuudha. Bakka keessi isaa kun itti qabbanaahu jechuudha. Wayita asii sujuuda ija kee cufattee asii sujuuda buutu san akka waan laga bu'aa jirtu. Allahu akbar. Lama godheef jedhe, akka namni dheebuu bahu, akka namni beela bahu jedhe Ibnul Qayyim. Dhumarratti attahiyyaata teetta. Attahiyyaat. Miila kee awwala dhaabbattee Rabbii warwaatte kadhattee faarsite, jilba irratti cabdee kadhattee faarsite, sunillee itti quufuu dhabdee sujuuda buutee fi lamaa ol boodarra miila kee caccabsitee balbala isaa jala kufta jechuu bara tashahuda jechuun. Maal jetta ammoo? Attahiyyaatu, ulfinni, kabajni, kabajaan, ulfinni hundi ta'e nuti. Lillaahi attahiyyaatu, ulfinni hundi ta Rabbiiti. Mootii moototaa bira miila jilbiiffattee cabsitee taa'aa jirta Rabbii fuuldura. والصلوات والطيبات والمباركات الزاكيات كذا رواية جرى جهات تشهد جرى جهات جرى تشهد بفا جرجرة جهة، تشهد ابن عباس، تشهد ابن عمر، تشهد ابن مسعود، يعني علماءني والروايات لفكاها مرتو حديث صحيحة. والزاكيات جت فارستي ربي، ارجى ربي فارستي بودا مال انس تبيتا نبي محمد، السلام عليك أيها النبي سر هاجرة.